jirtanitti isin haadha qabu jennaa. Har'a haala yeroo Oromiyaa irratti yaada kiyya kennuuf dhiyaadheera. Darbees immoo lola lixa Itoophiyaatti hammaataa dhufe irratti yaada kennuun barbaachisaa waan ta'eef wantoota garaagaraa waan dabalataa hedduu irraa nan dubbadha. Dhimma Mo'iboon irraas hin dubbannaa. Aga dhumaatitti na hordofaa isiniin jedha. Jalqabarraa mee waan dhimma lixa Itoophiyaa irraa yookaan jedhee yaada. Dilbata darbirraa kaasee lola guddaan lixa Itoophiyaatti ta'aa tureeni waraanni Abiyyi Ahmad waraanni Biltsiginnaa mo'amee gara Asoosaatti baqachaa akka jiru ragaan akka addunyaatti ifoomsaa jira. Lolli biyyattii inni kaabarraa eegamaa ture lixatti darbuusaa wanni agarsiisu hedduudha. Sana keessaa gidduu darbe keessaa waraanni Sudaan Jaanjaawid milishaa yookaan immoo ka RSF jedhamu ka Itoophiyaa keessas daangaa Itoophiyaan alarras maadhiffatee Sudaaniin waraanu loltoota Abiyyi waliin wal ta'eetudha. Waraana Sudaaniin waraana. Waraana san Kurmuk bakka jedhamurraa rukutee baasee jira. Kanammoo wiixataaf kibxata successfully Kurmuk keessatti mo'atee kan mo'ame immoo waan nama ajaa'ibu Kurmuk jechuun Itoophiyaa fi Sudaan daangaarra jirti. Daangaarra bakka baay'ee istiraatiijik taatee beekamtudha bakki suni. Kanaaf bakka sanarratti loltoonni RSF mo'amee jira. Asirratti loltoota RSF qofa miti. Loltoonni Abiyyis waliin mo'aman. Daangaa sanarra walumaan turan. Maaliif Beenshaangul Gumuz keessaa waraanni Abiyyi Ahmad waraana RSFis fidee leenjisaa ture. Kanarraa kan ka'e lolli Kurmukitti raawwate gama tokkoon loltoota Sudaantu jira. Gama kaaniin immoo loltoota Abiyyi Ahmadii fi RSFtu jira. Kanaaf magaalattii Kurmuk jedhamtu guutummaa guututti loltoonni Sudaan irraa fudhataniiru. Kanammoo gabaasa ilaaluu dandeessu akka addunyaatti gabaafamaa jira. Miidiyaan bebbeekamoon addunyaa hundi gabaasaniiru. Kanaaf RSF waan mo'amee fi loltoonni Abiyyi sanaan rukutamanii waan nama ajaa'ibu. Hospitaalonni Asoosaa keessa jiran madoo waraana Biltsiginnaa fi RSF yaaluu dadhabanii gamoowwan dhuunfaa kana kireeffataniitu amma Asoosaarraa ragaan nu argannuuni gamoo dhuunfaa fa'a irrattidha yaaliin godhamaa jira. Aanaaleerraa namoota sassaabanii ogeessota walitti qabanii wanni yaalii godhaafii jiru. Namoota madaa'anii dhufan. Amma dubbiin maa inni waraanni Biltsiginnaa gamasiin mo'amee lolicha kan gaggeessaa jiru UAEdha. Waraanni sun maaliif RSF kan hidhachiisu, ka leenjisu, ka bobbaasu, fandi ka godhu UAEdha. Mohammed bin Zayed jechuudha. Halaqaa Abiyyi Ahmad jechuudha. Kanaaf Abiyyi Ahmadiinis kan ajaju Mohammed bin Zayedidha. RSFinis kan ajaju Mohammed bin Zayed. Lolli gama sanarraan ture amma Blue Nile State jedhamtu sana amma RSFin dhaamee keessaa bahee even amma loltoonni Sudaan dhufanii daangaa magaala daangaarraa jara keenya lama Kurmuk kan jedhamtu kuni Kurmuk Sudaanii fi Kurmuk Itoophiyaatti jira. Lamaanuu qabataniiru warri Sudaan. Amma sana booda amma wanni ittaanee jiru magaalli ittaanee jiru magaala Shimaloo jedhamtudha. Magaala Shimaloo kanatti dhiyaataa jiru loltoonni Sudaanis asirratti Sudaanii jenna miti amma dubbiin Sudaanii olidha. Amma loltoonni Sudaanii magaala Kurmuk ka Sudaan keessatti hafu. Ka ittaanee dhufaa jiru warruma loltoota Itoophiyaa ta'antu Kurmuk Itoophiyaa keessa qabatee jira. Warruma lammummaa Itoophiyaa himatutu Kurmuk Itoophiyaa qabatee jira. Ittaanee Shimaloo galuu Shimaloollaan Shirqolleedha. Shirqolleerraan Asoosaadha. Asoosaarraan Gojjamii fi Wallaggaa jechuudha. Lolli daangaa lixarraan achii as dhufaa jiru akka salphaatti ilaaltanis. Dubbiin kaabatti tu eegamu gara lixaan ta'ee jira amma dubbiin.
dubbiin amma keessa isaa gallee haalaan loomanu. Waan kana eenyutu oofuu jira? Lolli gara lixaarraa maaliif hammaate? Bilchiginnaan kurmukirraa rukutamee ba'uunsaa RSF waliin ta'aniitudha kan isaan lolaa turanii. Bilchiginnaan achirraa rukutamee ba'ee jira amma asoosaatti baqatanii asoosaatti yaalamaa jiru. Amma akteerota naannoo sanarraa ta'aa jiru ilaaluu nurra jiraata. Tokkoffaa loltoonni gamasiin lolaa jiran armii 70 kan jedhamu kan TDF jira. Kuni waan hin haalamne dha. Maqaan isaa armii sabaa kan jedhamu armii 70 kan jedhamu sun Sudaaniin gargaara. Mootummaa Sudaaniin gargaara. Waliin turan yeroo dheeraadha. Armii 70 kan jedhamu kun TDF TPLF irraa gamas ta'an durumaa kaase. Waraana Sudaaniin deeggara. RSF lola. Amma maaltu ta'ee Abiyyi diina ofitti baay'ise. Gaafa jalqabaa Shaabiyaas fidee Tigraayin waraansise. Shaabiyaallee fidee Oromiyaallee rukuchiiseera. Gaafa jalqabaa. Wallagga keessatti waraqaa eenyummaa kabaatu Shaabiyaan qabamee ture. Waraana bilisummaa Oromootiin kanaan dura. Amma dubbiin gaggargaleetu Shaabiyaan Abiyyiirratti hojjechuu jalqabe. Abiyyis immoo ulaa galaanaan sirraa fudhadhee halkanii guyyaa propagaandaa hiika hin qabne irratti gaggeessee Shaabiyaan amma Abiyyiirratti hojjette. Duutee baddee. Amma dubbiin maal ta'e egaa Shaabiyaa Sudaan ta'aniitu hojii dippiloomaasii isaantu hojjetaa, fandii isaantu godhaa, waan hunda leenjii ni godhu. Armii 70 immoo kutee seenaa jira jechuudha. Armii 70 amma haga Sudaan haga Kurmuk Sudaanitti walumaan lolan. Kurmuk Sudaanii kan waraana Sudaan ta'ee tafa. Kurmuk Itoophiyaa keessa garuu amma kan jiru qabatamaadha. Armii 70 kan TDF jira jechuudha. Amma biyyituunni kaabaan eeguu lixaan itti seenaniiru. Kurmuk Sudaan keessa kan qabatee jiru amma sa'aa kana irratti TDF tu qabatee jira jechuudha. Armii 70 qabatee jira. Jaalattus jibbitus Beenshaangul Gumuz keessa seenee jira jechuudha. Armii 70. Sanaan egaa amma ta'anii maaltu ta'a? Erga Kurmukiin qabatanii booda wanni ta'uudhaa deemu. Armaan dura shirqollee rukutanii shirqollee keessaa waraanaa Abiyyi baasuu isaanii ni yaadattu. Yeroo sanatti hidhattootuma warra Beenshaangul jedhamutu rukutee baase. Warra dur Bartaa jedhamu jechuudha. Amma dhiisanii waan sana. Hidhattoonni Beenshaangul deeggarsa qabu harki caalu Beenshaanguloonni Sudaan keessa jiraatu. Karaa Kurmuk kanaan achi gamasiin baay'inaan achi jiraatu. Hidhatanii deebi'anii lolaa jiru isaanis. Kanaaf amma naannoo Beenshaangul Gumuziin dabalatee haga dhufee Matakkal ga'utti harka Abiyyi ba'aa jira jechuudha. Hundisa. Amma maaltu ta'e Abiyyi Tigraay irratti lola kaasa jedhee namni gurra gara Tigraay qaba. Amma Beenshaangul Gumuz guutumaa guutuutti dirree waraanaa ta'ee jira jechuudha. Lolli lixatti banamee jechuudha. Addi waraanaa guddaan lixarra jira jechuudha. Sababa sanaatiin hirmaattonni amma qaamni TDF armii 70 guutumaa guutuutti Kurmuk Itoophiyaa sana qabatee jira. Kurmuk Itoophiyaa sana xaanee akkuma silasnii kaase Shimaloodha. Magaala Shimaloo jedhamtu ishii salphaatti qabatu. Shimaloo sana qabannaan immoo already humni kanaan dura shirqollee keessa jiru jira. Shirqollee wal tuqaniennaan asoosaa galuu jechuudha. Karaa sanarraa baasee naannoo lixarraan wal qabatee loltoota Abiyyi caalaa loltoota TDF fi loltoota Eertiraatu beeka. Advaayizaroota Eertiraatu beeka. Masmara sanaa sirriitti beeku isaan. Ji'oogiraafii naannoo sanaa sirriitti hubatu isaan. Keessa turanis. Abiyyi yoo ta'e
waraanni nama muudee amma nama gurguddaadha namanii amma Biraanuu Juulaa amma akka waraanaatti ilaaltu jara kee. Akka Geetaachoo Guddinaa fa'aa kanatti ilaaltu Shumaa Abdataa fa'aa qonnaan bulaa namoota akkasii Finfinnee keessaa qama'anii xuuxanii dhuganii machaa'an kan akka waraanaatti ilaalina. Jarri kun durumaa kaasee wayyaaneen yeroo filtu jara kana dadhaboo waan ta'aniif ergamtuu waan ta'aniif humaa waan hin beekne waan ta'aniif ji'oogiraafii hin beekan waraana hin beekan saayinsii isaan beekan lafarratti waraansisan hin beekan jarri kun caljateedhuma qawwee baatee fi ergamaa fi warra ture waan ta'eef waan humaa hin beekne. Jarri kun lolchiisuus hin danda'ani loluus hin danda'an. Tasfaayee Ayyaaloo fa'i amma kan amma kibla xoorii hoogganuuf Abiyyi. Tasfaayee Ayyaaloo jechuun akkuma Abiyyi Ahmad nama waa takka hin beekne. Guyyaa tokko lolee lolchiisee nama hin beekne. Reediyoo opereetarii warra turedha jarri kun. Jarri kun faayidaa hin qaban. Dachee Oromiyaa, dachee Beenshaangul Gumuz, Gaambeellaa namni beeku jara kana caala TDF warruma wayyaanee jechuudha. Shaabiyaa fa'aa turre beeka jara kana fa'aa caala. Kanaaf amma lixarratti kadeemaa jiru waraanni amma easily armii 70 advance gochaa jira jechuudha. Armii 70 TDF Shimaloo Gallaan Shirqolleedha. Shirqolleerraan Asoosaadha jechuudha. Asoosaa Gallaan Goojjamii Wallaggaa jechuudha. Naqamtee fa'a jechuudha. Finfinneedha jechuudha sana booda. Amma akkanatti fakkaatutti humni TDF al tokko dhufee Beenshaangul keessatti hundee gad dhaabbannaan loltoota naannoo Amaaraa fi Oromiyaa keessa socho'an faana wal hubannoo eegaluun isaanii oolu jechuudha. Tumsi jedhamu sun ifaa ifatti labsamuun isaanii oolu jechuudha. Armii 70 amma dachii Itoophiyaa keessa seeneera Sudaan keessa. Amma Sudaanii jaalatteetu hin ta'iin dirqiin qabnaan mootummaan Abiyyi kufu qabattee murteessiteetti Sudaan. Abiyyi dheengadda akka nama maraatu paarlamaa irratti maal jedha? Yoo barbaadanii Sudaanii, Eertiraa fi maallee wayyaaniin abbaa fedhe dabalatanii dhufanii natti gaxamanii namoo adda. Akkasiin jedhamu jara keenya. Namni biyya bushuu gadi badiidha waan ta'eef namichi kuni silaa keessaa Sudaanii wal qabate. Sudaan irratti darrabamaa koottaa jechuun dippiloomaatiklii akkasiin jedhama. Namni biyya bushu tokko darrabamaa koottaa.